Oromummaa kooti. Oromummaan hin jaalladha. Nan kabaja. Ittaan boona. Aadaan Oromoo aadaa kooti. Aadaa kooti. Oromiyaan biyya Oromooti. Abbaan raayyaa hanga Mooyyaleetti. Sudaanii hamma Sumaaleetti. Oromummaan bu'uura tokkummaa Oromooti. Tokkummaan humna bilisummaati. Nagummaaf badhaadhuma Oromootiif waaqa nan kadhadha. Eenyummaa Oromoo kabachiisuuf dirqama koo godhadha. Kanaafuu mirga Oromootiif jedhee sodaa malee wareegamuuf nan kakadha. agartanii eebbuma kana haalaan fudhattanii waadaa agartanii fi abbaa keenya kanallee umrii dheeressee bilisummaa guutuu akka nu agarsiisu rabbi kadhannaa itti aansee gaaffilee fudhadha.